Darsii addeeysaa qur'aanaa tan 310'oo isiin suuraa namlii aayata tokkorraa qabdee hanga aayata 26tti deemti juuza 19ffa'a. صدق الله العظيم معنaan aayatoota kanaa akkana dura dursoo suuraan tun suuratu namli je'amti isiin suuraa makkaati aayaanni isi'ii 93 lakkooysi isi'ii 27 isiin eega suuratu shu'araa'ii buute bismillaahi irrahmaani irrahiim jalqabni dubbi'ii maqaa rabbii rahmata qabuuti xoosiin ma'naa jecha kanaa rabbumaatu beeka tilka isiin tun aayaanni tun aayaatul qur'aani aayata qur'aanarraayi wa kitaabin mubiin aayata kitaaba haqa ibsuu hayni qur'aanan mul'ate hudan kan jallinarraa qajeello'otti nama baasu wa bushraa lilmu'miniin kan warra isa dhugo oomsu jannataan gammachiisu alladhiina yuqiimuuna as-salaah isaan warra salaata tolchee salaatu wayu'tuuna az-zakaa warra zakaa baafatu وهم بالآخرة هم يوقنون إسان ور آخرا أومس بيخ إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ور آخر أتهن أمن كان نؤفتيه يان زينا لهم أعمالهم دلقا إساني بدو إسانت بريتشنه jaalala isi'ii qalbii isaanii keessatti uumne hanga gaarummaa isi'ii malee hammeenya yookaa dararaa isi'ii hin garre takkatti fahum yacmahuun isaan ni dhama'an kuffaarri dukkana keessa jira namni dukkana keessa jiru ni dhama'a ulaa'ika alladhiina lahum suu'ul cadaab isaan sun warra azaabni jabaan hamaan addunyaa tana keessatti isaaniif qophaa'e sun ajjeefamu'u وهم في الآخرة هم الأخسرون إسان آخر أتي ور خسارمه يوكا بده وان إبد زلالمئي إسان إيقتوف جت وإنك لتلقى القرآن أتي يا إرجماخي يا محمد نجيني سرت هاجراتو قرآن كان نكنمت نفدت من لدن حكيم ربي حكمات أبو براسي أفا عليم ربي وهند بيخو إذ قال موسى لأهله waan gaaf tokko Muusan jaartii isaatiin je'e isaanii biyya Madiyanirraa gara Misraa deemu kan halkan dukkana kara'arraa badan dubbadhu wanni jaartii isaati fi ilma isaati fi khaadima isaatiin je'e innii aanastu naaroo an fag'ottin ibidda arge sa'aatiikum minhaa bikhabar dhaqeetan oduu khara'aa tilmaama isaatin isinitti deebi'aa nama karaa nu qajeelchu dhabne aw aatiikum bishihaabin qabas takkaa ibiddan irraa qabsiisee isinii fida la'allakum tasqaluun akka qabbanarraa oo'ifattan waytiin qabbanaa isinittin deebi'aa asitti na eegaa je'een haa tayuu dalagaa biratti seene ittin deebine. Falammaa jaa'ahaa duuba Muusan hoggaa bakka san gayu wanni arge muka gurraacha magariisa qaamni isaa hundi ibiddaa kan gubanne kan ifaan isaa sami'itti dhaabbatu. Nuudiya an buurika man finnaar hoggaasan Rabbiin Muusatti lallabee akki je'e namni bakka ibiddaa keessa jiru barakaa argate waman hawlahaa namni ibidda san maddii jirus barakaa argate xahaarame namni bakka nuuraa san keessa jiru bakka ifaa san keessa jiru Muusa'a kan maddii jiru malaayikaadha takka kan ibidda keessa jiru malaayika'a kan maddii jiru Muusa'a. Wa subhaanallahi rabbil aalamiin Rabbiin waa hunda uume waan isaan hin malle hundarraa qulqullaa'e kan waan fedhe dalagu kan wanni uume tokkolleen takkaayuu takkalleen isan fakkaanne. Yaa Muusaa innahu ana Allah yaa Muusaa kan kana dalage ana Rabbi al-Aziz kan waa hunda dandayu al-Hakiim kan hikmaa qabu si maraxadhee si ergee si qulqulleessee dalagaa ragaan sirraa barbaadamutti seentaa. Wa alqi casaaka ulee teetana lafa kaayi takkaa darbi duuba darbe darbinaan bofa taate. Falammaa ra'aahaa tahtazzu duuba Muusan hoggaa ulee bofa taatee sossootu argu ka'annahaa jaan ulee bofa taatee akka bofa xixiqqa'atti ceetu guddoo tay'uu wajji argu wallaa mudbiraa dheefaf irraa garagale laaluu dadhabee walam yucaqqib if duuba hin mil'anne hoggaasan Rabbiin itti lallabee akki je'een yaa Muusaa laa takhaf yaa Muusaa ulee bofa taate tana hin sodaatin innii laa yakhaafu ladayya almursaluun ergamoonni kiyya na biratti hin sodaatu illaa man zalama thumma baddala husnan ba'da suu' nama dilii dalagee eegasii towbatee waan hamtuu dhiisee waan gaarii dalage malee isa irraan qeebala irraan jaaladha fa innii ghafuurun rahiim an kan dilii namaaf araaramee rahmata namaaf godhu. Wa adkhil yadaka fi jaybik harka kee mormoo qamisa keetii keessa seensisi takhruj baydaa harka adii akka ji'aa kan hanga'u tayeeti bayaa min ghayri suu kan dhukkuba baras kan harka nama addeessurraa addeenyi sun hin dhufin. Fi tis'i aayaat mu'jizaan uleedhatii fi tan harkaa mu'jizaa sagalirraa lama ilaa fir'aawna wa qawmih tan fir'aawna fi ummata isatti mul'iftu tan akkan an isaanitti si erge ragaa siif taatu akka karaa haqatti isaa yaamtuuf. Innahum kaanuu qawman faasiqiin isaan warra khar'arraa baye. Falammaa jaa'athum aayaatunaa mubsira duuba hoggaa mu'jizaan teenya harka nabi Muusa irratti isaanitti dhuftee argan mucjizaa mul'attuu haqa nama garsiiftu. Qaaluu haadhaa sixrun mubiin, wanni Muusan nu garsiise falfala je'anii wajahaduu bihaa mucjizaa teenya san moroman. Wastayqonathaa anfusuhum, kanuma mucjizaan sun rabbumarraayii hubatan zulman cubbuu dalagu'uuf jecha qeebaluu didan, waculuwwan haqarraa if guddisu'uu jecha nabi Muusa'atti amanuu didanii rabbitti kafaran. Kan rabbiin sanii je'ee balaa isaanitti buusee isaan fixe. Fanzur kayfa kaana caaqibatu almufsidiin, mee laali booddee warra badii dalagee lafarraa isaan fin'ee miti akkuma beeytetti. ولقد آتينا داود وسليمان، daawuudi fi ilma isaa Suleymaaniif kenninee jirra cilman beekumsa shari'aadhaa kan nama jiddu'uttiin firdii godhan akkaan beekumsa bal'ifnee fi afaan shimbirro'oo kan biraa isaan barsiifnee. وقال الحمد لله الذي فضلنا، wanni isaan je'an galanni kan rabbii nu caalchiseeti على كثير من عباده المؤمنين gabrootan isaa mu'mintoota heddu'urra nabiyyummaa nuu kennee namaa fi jinni'ii shayaaxiina nuu laaffisee. وورث سليمان داود، سليمان abbaa isaa Daawud irraa beekumsaa fi ambiyummaa dhaalee jira. Ilmaan Daawud 19irraa namni beekumsaa fi nabiyyummaa irraa dhaale ilma isaa Suleymaan qofa. وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير، نبي سليمان akki je'e: yaa ilmaan Aadam, Rabbiin qooqa shimbirro'oo yookaa waan bararuu nu barsiisee jira. وأوتينا من كل شيء، Rabbiin waan khayrii addunyaa aakhiraa ta'erraa waan anbiya'aa fi mootonni kennamu hunda nuu kennee je'e. Wanni akkana je'eef waan Rabbiin isaa kenne dhoysuu dhabee mul'isuufi malee isi'iin dhaaddatu uufii miti. Qananii Rabbii mul'isuun ni barbaadama. إن هذا wanni nabi Suleymaan kenname kun لهو الفضل المبين kennaa guddoo mul'attuu badhaasa bal'aa. وحشر لسليمان جنوده، Rabbiin nabi Suleymaaniif ashkara biyya hundarraa walitti qabe من الجن والإنس والطير jinni'ii fi namaa fi waan bararurraa. Hoggaa inni deemu ashkara namaatu itti aana, eegasii ashkara jinni'iiti, ashkara jinni'iititu itti aana. Mataa isaa gubbaa ashkara waan bararuuti kan yoo oow'a taate isaaf gaaddiseeysan. Heddomminni ashkara isaa waa asii asii miti. فهم يوزعون isaan hoggaa yaa'an wal hayyisa'aati. Wal hayyisa'aati wal ittisa'aati deeman. Akka Nabi Suleymaan dura hin dabarreef akkuma aadaa mooti'ii takkaa dhaabbatanii wal eeganii eegasii yaa'an. Hattaa idhaa ataw calaa waadi naml, hanga odoo yaa'anuu laga mixi'itti dhufanitti. Layni mixi'ii kun biyya Xaa'if takkaa Shaamitti argama. Mixiin sun xixiqqoo takkaa gurguddoo. Qaalat namla, duuba mixiin takka mixii laga sanirraa akki jette: halaalaa Suleymaani fi ashkara isaa gartee, yaa ayyuhan namlu dukhuluu masaakinakum, yaa ilmaan mixi'ii, mana keessan seenaa, laa yaxximannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yashcuruun. Suleymaani fi ashkarri isaa isaanii quban qabne isin hin fixinii yookaa isin hin macarinii. Nabi Suleymaan bakka fago'orraa isii akkas jettu dhagayee, fatabassama, dhageenyan seeqe, daahikan min qawlihaa, khofle jecha mixi'ii kanarraa. Duuba ashkara isaatitti lallabee dhaabe hanga mixiin mana isi'ii seentu. Gaafas ashkarri isaa lafa yaa'a, qilleensarraa miti. Waqaala, san booda akki je'e: rabbi awzicnii, yaa Rabbi, na yaadachiisi, na yaachisiisi, na dandeeysisi, na qunnamsiisi, an ashkura nicmataka, qananii teetirratti galata sii galchuu, allatii an'amta calayya wa calaa waaliday, qananii tee tannaa fi abbaa kiyyaan qananiifte, wa an acmala saalihan tardaah, ammallee waan gaarii ati jaalattu dalaguu na yaachisiisi, na qunnamsiisi. وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين، يا ربي رحمتك warra tole, ambiyoota fi awliyoota keessa na seensisi, na guuttee guutummaa naa ida'i jechuu. وتفقد الطير، nabi Suleymaan bishaanitti haajameeti ashkara isaa kan shimbirro'oo lallaale. Wanni inni tooyateef hudhudaa yaame, isiin bishaan dachii jalatti gartii, bakka bishaan jiru shayaaxiina garsiisi, haa qotanii baasanii isi'iin je'u'uufi. Haa tayuu ni dhabe. فقال ما لي لا أرى الهدهد، duuba akki je'e: maalin tayeen hudhudaa hin agarre? أم كان من الغائبين، takkaa wannin hin arginiif isaatu asin jirre je'e. Duuba hudhudaan asin jirtuu hubannaan akki je'e: waan inni iznii malee deemeef, لأعذبنه عذابا شديدا، rabbiin kakadhe, azaaba hamaa jabaadhan hudhudaa azzaba takkaa qixaaxu, rifeensa irraa rifee foon diimaa baasee tan bararuu hin dandeenye, tan bineensa ifirraa dhoowwuu hin dandeenye aduu keessatti darba, أو لأذبحنه, takkaa morman irraa darba. Aw laya'tiyannii bisulxaanin mubiin takkaa ragaa aylii seenu mul'ataa sababaa iznii malee deemte firratti haa dhaabduu yookaa haa naa fidduu. Famakasa ghayra baciid duuba hudhudaan eega waa xiqqo zamana dheeraa hin tayin taa'ee dhufe. Hangi inni ture zuhuri'ii fi asrii jiddu'u. Tana jidduu barbaanni shimbirro'oo kamtu irra barara'aan faca'ee hudhudaa galaaf deemtu arganii waan nabi Suleymaan je'e itti himanii isaa Suleymaan kabaju'uuf xiqqeenya isaa mul'isu mataa ol qabatee eege'ee fi goflaa takka kooluu lafaan gayee fuula isaa dura dhaabbate. Hoggus Suleymaan mataa isaa qabee ifitti bute. Aaran bunnaan hudhudaan akki je'een dhaabbatiinsa guyyaa boruu guyyaa qiyaama'aa fuula Rabbii dhaabbattu laalii na dhiisi jennaan rifatee dhiifama godheefi maalif deemte je'ee fagaatuu isarraa gaafate. Gaafannaan faqaala akki je'een ahaxtu bimaa lam tuxix bihi waan ati hin beekinan beeke waan ati hin arginan arge waji'tuka min saba'in biyya saba je'amtu tan Yaman bakka Ma'rab je'amtu jirturraan binaba'in yaqiin oduu dhuga'aatin sii dhufe. Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wannin achitti arge ummata dhalaan itti mooti'ii wa uutiyat min kulli shay tan waan mootonni itti haajamu hunda qabdu yookaa kennamte. Walahaa arshun caziim isiin siree mooti'ii takkaa mootumma'aa tan akkaan bareeddu tan ziqiyaa fi meetarraa tolfamtee waan faaya taye hundaan faayamte qabdi. Wajadtuhaa wa qawmahaa isi'ii fi ummata isi'ii kanneen yasjuduuna lishamsi min duunillaah Rabbii achitti yookaa Rabbi dhiisanii aduudhaf sujuudanan arge. Wazayyana lahumu shayxaanu a'maalahum shayxaanni dalagaa isaanii badduu itti bareechee fasaddahum ani sabiil karaa haqarraa isaan dhoowwe fahum laa yahtaduun isaan hin qajeelan. Allaa yasjuduu lillaah Rabbiif sujuudu'utti hin qajeelan. Alladhii yukhrijul khab'a fis samaawaati wal ard Rabbii waan sami'ii fi dachii keessatti dhokate hunda beeku yookaa mul'isu. Waya'lamu maa tukhfuun Rabbii waan gar'atti dhoyfattanii fi wamaa tuclinuun waan isin arrabaa fi dalaga'aan mul'iftan hunda beekuf sujuuduu dhiiftanii waan inni uume adu'uuf sujuuddan. Allahu laa ilaaha illaa huu Rabbiin kan isa malee Rabbiin biraa hin jirre. Rabbul arshil aziim Rabbii arshii waan inni uume hunda keessaa irra guddo'oo uumee qabu. Darsiin 310 hangan. Darsii 311ffaa isiin suuraa namlii aayata 27 irraa qabdee hanga aayata 55tti deemti. Juuza 19ffaa. Allahu al-Aziim. Ma'naan aayatoota kanaa akkana. Qaala Nabi Suleymaan dubbii hudhuda'aa dhageenyan wanni je'een sananzuru asadaqta am kunta min alkaadhibiin ni laalla dhugaa nutti odeessite moo ati warra kijiburraayii ni hubanna yookaan ni qoranna ni hokanna wanni waan Nabi Suleymaan je'erraa beeynu takkaa fudhannu namni dubbii harkaa qabu yoo basaasa isarraa waa dhagaye hanga hubatuu waan san dalaga irra oolchuu dhabu. Duuba hudhudaan dubbii tana Nabi Suleymaanitti odeessiteeti bishaan agarsiiftee baafatanii dhuganii wadda'atanii salaatanii eegasii xalayaa mootittii sanitti ergu katabe. Akki je'ee katabe. Xalayaan tun gabricha Rabbii Suleymaan irraa mootittii saba Bilqiisatti deemti. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Nageenyi nama haqa jala deemuu fi eeganaa wannin je'u wannin isiniin je'u mataanatti ol hin qabatina'a dubbii tiyya dhagaya'a isinii amane natti koottaa je'een. Duuba miskii itti maxxansee hamartii isaatiin dhawee hudhuda'atti kennee akki je'een idhab bikitaabii haadhaa fa'alqih ilayhim. Xalayaa tiyya tana fuudhii mootittii sanii fi warra isi'ii wajji jirutti geessi takkaa darbi. Thumma tawalla anhum. Eega itti kennite irraa deebi'ii itti dhiyaadhuu dhaabbadhu fanzur maadhaa yarji'uun waan isaan deebisan waan isaan naa deebisan caqasi. Duuba hudhudaan xalayaa Suleymaan fuudheti mootittii ashkarri naannoo isi'ii guutee teessutti dhaqee huccuu isi irratti xalayaa isaa darbe. Hoggaa darbu mootittiin ni rifatte sodaa keessa. Eegasii xalayaa dubbiftee waan isa keessa jiru beeytee qaalat. Duuba hayyoota ummata isiitiin akki jette yaa ayyuhal mala'u yaa isin warra malaa kabajamoota innii ulqiya ilayya kitaabun kariim an kitaabni ajaa'ibaa natti ergame takkaa darbame innahu min Suleymaan inni Suleymaan irraa natti ergame. وإنه بسم الله الرحمن الرحيم واني إسا كيسا بسم الله الرحمن الرحيم مكا ربي رحمة قد آك أبونا جلق أبا ألا تعلوا علي متانت ألهنك أبتنا وأتوني مسلمين حرككن إسني إسلاما نتكوت تاجئا. قالت يا أيها الملأ أفتوني Isin yaa warra malaa, mee maal takka mala as kennaa, mala naa dhawaa. Fi amrii, waan an dalaguun barbaadamu keessatti. Maa kuntu qaaxicatan amran hattaa tashhaduun, an waa takka hin muru yoo isin dhuftanii mala baaftan malee. Warri malaa kan isiin godhatte nama 312, hundi isaanii nama 10,000 10,000 if jalaa qaban. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد jennaan wanni je'aniin, nuti warra humna qabu kan lolatti jaba'aati, waan ati feete dalaynaa. والأمر إليك, dubbii sitti irkifne, sitti dhiifne. فانظري ماذا تأمرين, waan itti nu ajajju laali, ni dhageenya, dalaga arra oolchinaa. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية jennaanin akki jetteen, mootonni aadan isaanii yoo biyya takka humnaan qabatanii seenan, أفسدوها, balleessaniiti, وجعلوا أعزة أهلها أذلة, hayyoota biyya sanii guddaa isaanii xiqqeessanii ulfaataa isaanii saphlisan, ajjeesu'uu fi booji'uu fi biyyaa baasu'uun takkaa ari'uudhan. Aadan moototaa akkasii. وكذلك يفعلون, warri kitaaba nutti erges akkas dalaganii. وإني مرسلة إليهم بهدية, an gumaatan isaanii ergaa. فناظرة بم يرجع المرسلون, duuba waan ergaan teenya deebituunan laala, waan nuti ergineef irraa qeebalammoo nutti deebisan. Yoo waan nuti ergineef qeebaluu didanii nutti deebisan, inni nabiyyii tayuu beeyne, itti amanneeti jala deemna. Yoommoo waan nuti ergineef qeebalee fudhate, inni mootii tayuu beeyne, ni lollaan jettee haadimoota 1000 kan 500 dhiiraa, 500 dhala'aa, ammallee muraa ziqiyaa tan hanga dhagaa manaan jaaranii 500, ammallee kalooytaa faaya akka biraatiin dhawamte tan mootin uffatu, ammallee miskii ambara nama kitaaba isi'ii Suleymaanii geessu wajji Suleymaaniif ergite. Ammoo hudhudaan kan kitaaba Suleymaan isi'itti geesse hoggaa waan isiin dalayde argee dhagayu, ce'aa dhufeeti waan san nabi Suleymaanitti odeeyse, waan isiin ergu'uu deemtu mara. فلما جاء سليمان, duuba namni mootittiin sun ergitee fi wanni isiin Suleymaanii ergite sun hoggaa Suleymaan bira gayu, قال, nabi Suleymaan akki je'een, أتمدونن بمال, si horii naa fiddanii naa kennitanii? فما آتاني الله خير مما آتاكم, waan rabbiin naa kenneetu. waan inni isinii kennerra caala. Rabbiin mootummaa fi nabiyyummaa naa kenne, isiniif addunyaa qofa kenne. Bal antum bihadiyyatikum tafrahuun, isin waan biraatii miti, waan naa ergitaniin gammaddan. Addunya'aan gammaduu malee waan biraatin hin gammaddanii. Irji' ilayhim, mootittii teessanii fi warra isi'ii wajji jirutti deebi'i, waan nuu ergiteen wajji nutin qeeballu. Falana'tiyannahum bijunuud, jeyshii yookaa ashkara gudda'aan isaanitti duullaa. Laa qibala lahum bihaa, ashkara isaan humna ittin qabne. Walanukhrijannahum minhaa, biyya isaanii saba'arraa isaan baafna. Sabaa jechuun maqaa abbaa gosa isaaniti, maqaa isaanitiin bitti isaanii yaamamte. Azillatan wahum saagiruun, yoo islaamayanii nutti dhufuu baatan isaan xiqqeessineeti biyyaa isaan baafna. Duuba hoggaa ergamaan isi'ii waan isiin ergiteen wajji dhaamsa Suleymaani wajji itti deebi'u, siree isi'ii tan qal'aa isi'ii keessatti hulaan torba itti hidhamte, kan qal'aan isi'ii sunuu eega qal'aa torba dabranii itti dhufan keessatti tiisitee itti gootee, bakka Suleymaan jiru dhaqu'uuf qophooytee ashkara 12,000 wajji Suleymaan ziyaaru'uu baate. Hanga itti dhiyaatutti hoggaasan nabi Suleymaan beekee, qaala yaa ayyuhal mala'u, wanni je'e, yaa warra malaa, ayyukum ya'tiinii bi'arshihaa, eenyutu isinirraa siree isi'ii san naa fida, qabla an ya'tuunii muslimiin, odoo islaamayanii natti hin dhufne. Sireen biyya Saba Yaman jirti, Suleymaan Shaam Beytul Maqdis jira. Isaan jidduun amna baatii lamaati. Wanni odoo islaamayanii natti hin dhufne je'eef, eega islaamayanii horii isaanii fudhatuu hin qaban jecha'aaf. Qaala cifriitun min aljinn, jennaan jinnichi jabaan akkaan humna qabu tokko akki je'e: ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik, anaatu odoo ati bakka teessee firdii gootu dalagaa fixxee hin deemne, hin kaane, sii fida je'e. Akkana jechuun saa'aa ganamarraa qabee hanga zuhuritti jechu'u, sun hanga saa'aa jahaati. وإني عليه لقوي أمين، an siree san hangasitti fiduu nan dandaya, amanama'a, waan siree san keessa jiru hin balleessu. Jennaan nabi Suleymaan akki je'een: Bilqiisa dhufu'uuf saa'aa takkaa cina'aatu yookaa saa'aa takkaa nusaatu hafee, ati saa'aa jaha booda jettaa. Tanaaf jecha namni sanirra saffisee naa fidu eenyu je'een. Qaala alladhii cindahu cilmun min alkitaab. Jennaan namichi beekomsa kitaabaa kitaaba Tawraat if biraa qabu kan Aasif ilma Barkiyaa je'amu kan maqaa Rabbii kan yoo isaan isa kadhatan Rabbi kadhatan namaa qeebalu beeku akki je'e: أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. Anaatu sii fida hanga ijji tee hoggaa waa laalte waan sanirraan deebine takkaa hin libsanne takkattin fida. Duuba samii ol laali je'eenii hoggaa Nabi Suleymaan ol laalee ija is irraa gaddeeffatu ifuma biratti arge. Aasif hanga Nabi Suleymaan samii ol laale san maqaa gudda'aan Rabbi kadhate, yaa Rabbi, dafii naa fidi je'ee. Duuba Rabbiin siree dachii jala oofee fideeti kursii Suleymaan duraan baase. Wanni odeeffame maqaan Rabbii gudda'aa kan inni kadhateen yaa dhal jalaali wal ikraam jechuu. فلما رآه مستقرا عنده, Nabi Suleymaan hoggaa sireen dhuftee isa dura dhaabbattu akkuma waan duruma achi turtee, قال هذا, wanni je'e arshii yookaa siree isi'ii naa fiduun kun, من فضل ربي, badhaasa Rabbii kiyyaati, kennaa isaati, ليبلوني, nama kor'uu jecha, أأشكر, galatan isaaf galchamoo, أم أكفر, qananii isaa moromeetan galata isaaf galchuu dhiisee isatti kafaraa laalu'uuf. ومن شكر, namni galata isaaf galche itti amanu'uun isaatu naa kennee beeku'uun waan itti isa ajaje dalagu'uun, فإنما يشكر لنفسه, lubbuma isaatiif galata galche. Waan sawaaba galata galchu'uu, sawaaba galata galchuu sanii argatuuf, waan qananii argaterratti Rabbiif galata galchu'uun qananii biraa ida'atuuf. ومن كفر, ammoo namni qananii Rabbiin isaaf kenne morome ifumatti balleesse, فإن ربي غني, Rabbiin galata isarraa dureeysa, كريم, Rabbiin arja'a kan nama galata isaan galchineef waa kennu. Duuba Nabi Suleymaan Rabbiin waa xiqqo keessatti siree mootummaa bakka fagoo sanii fidee dura dhaabnan Rabbiif galata galchee, قال نكروا لها عرشها, wanni ashkara isaatiin je'e siree isi'ii tana jirjiira akka isiin hoggaa garte kan isi'ii tayuu hin beeyne godhaa. ننظر أتهتدي, ni laalla akka kan isi'ii taye qajeelteti beeytimoo, أم تكون من الذين لا يهتدون, warra qajeelee hin beeyne taati. Wanni akkas godheef aylii isi'ii laalu'uufi. Maalif jinni'iitu ayliin isi'ii ir'uudhaa, ammallee miilli isiidhaa akka miila harre'eetii, miilli isi'ii rifeensa qabaa je'een. Duuba kana hunda hubatu'uufi Nabi Suleymaan tattaafata godhe. Ammoo isaan wanni itti himaniif akkan fuune'eefi. Falammaa jaa'at, duuba mootittiin hoggaa dhuftu aylii isi'ii laalu'uu jecha, qiila ahaakadhaa arshuki, sireen tee ta akkanaatii isi'iin je'ame. Qaalat ka'annahu huu jennaanin, kanuma akka isaati jette. Beeyteti isaanitti fakkeessite, akkuma isaanuu isi'itti fakkeessan. Maalif isaan hoggaa isii gaafatan, kun siree teetii hin jenne, sireen tee akka siree tanaatii je'an. Silaa odoo isaan siree teetii je'aniini ee jetti. Duuba Nabi Suleymaan beekomsaa fi aylii qabaatuu isi'ii garraan, waan Rabbiin isaa isaan qananiise himu'uu jecha akki je'e: وأوتينا العلم من قبلها. Odoo isiin waan san beekuu hin argatin dura Rabbiin beekomsa tawxiidaa nuu kennee jira. وكنا مسلمين. Odoo isiin hin amanin amannee, beekomsaa fi islaamummallee nuutu isii dura Rabbirraa argate. وصدها, ibaadaa Rabbirraa itti amanuurraa isii dhoowwee jira. ما كانت تعبد من دون الله, wanni iimaanarraa isii dhoowwe waan Rabbii achitti ibaaduu turte sun aduudha. إنها كانت من قوم كافرين. Isiin ummata Rabbitti kafarerraayi turte, warra aduu ibaadu takkaayuu gabbaru. قيل لها ادخلي الصرح. Ammas wanni isi'iin je'ame waan jinniin jette laalu'uu jecha galma yookaa qal'aa guddaa seeni je'aniin. Dirree mana sanii keessa bishaan yaasanii, qurxummii keessatti guuranii, bahara fakkeessanii, isa gubbaa birillee akkaan bishaan keessaa mul'atu furdoo afan, kan akkasuma bineensi bishaanii kan akka raachaa keessa jiru. فلما رأته, duuba mootittiin hoggaa seenu'uu kaatee bishaan san gartu, حسبته لجة, wanni seete tuujii bishaanii tan waa takka gubbaa hin jirre. وكشفت عن ساقيها, duuba sarbaa isi'ii lamaanirraa huccuu ol qabatte bishaan seenu'uuf. Nabi Suleymaan achi taa'aa, isiin bishaan san keessa dabartee isarratti salaammatu'uu deemti. Akka miilli isi'ii miila harre'ee hin fakkaanne argee ijarraa qabatee, قال, wanni je'een: إنه صرح ممرد من قوارير. Inni kun qal'aa birille'een jaaramee calalaqaa godhame, bishaanii miti, huccuu gaddeeffadhu je'eenii islaamatti isii yaamee qeebaltee. قالت رب إني ظلمت نفسي. Yaa Rabbi, an waan sin tayin gabbaru'uun lubbuu tiyya miidhe, amma irraa deebi'e. وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. سليمان wajji Rabbii guddatti amane jala deeme Rabbii waa hunda uumeef gajje'e waan isan tayin hundatti kafare jette. Nabi Suleymaan isii fuudhuu fedheeti rifeensa miila isi'iitiif jibbe haa tayuu jinniin nooraa tolchiteetifi nooraa tolchiteefi saniin ifirraa deemsiftee fuudhee mootummaa isi'ii keessatti lakkisee baatii hunda keessaa hoggaa takka dhaqee ziyaaree guyyaa sadii bira tura. Duuba mootummaan isi'ii mootummaan Suleymaan dhumu'uun wajji dhumte. Nabi Suleymaan isaa umriin isaa bara 13ti mooye isaa umriin isaa 53ti du'e. Ammoo Bilqiisa intala Sharaxbiil abaabun isi'ii abaabun isiidhaa Ya'rub ilma Qaxxaanitti deebiti. Ya'rub nama Iramirraa afaan bare. Inni nama afaan Arabaa jalqabee dubbate. Eega qaaydaa dubbi'ii Iramirraa bare mootummaa Iram alaa dhufee qabatee irra hedduun Arabaa isatti deebi'a. Abbaan Bilqiisaa mootii guddaa ilmaan mootii ta'e 40tu isaaf dhalate. Tan irraa booda Bilqiisa akka je'anitti haati isi'ii jinni. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أمة ثمود جأمت obboleessa isaanii Saalix erginee jirra. أن اعبدوا الله akka Rabbii tokkicha ibaadu'utti isaa yaamuuf. فإذا هم فريقان يختصمون duuba diinitti isaa yaamnan ummanni sun tuuta lama tan wal moromtutti addaan bayan. Tuutti takka tan hogguma dura Saalix iimaanatti isaa yaame qeebaltee amante. Tuutti tuun tan amanuu diddee kafarte. Tuutti lamaan diin keessatti wal moromte. Qaala duuba Nabi Saalix warra kafareen akki je'e: يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة yaa ummata kiyya maalif waan hamtuu barbaaddan waan gaarii dura? Maalif azaaba barbaaddan rahmata dura? Wanni akkana je'eenif wanni akkana je'eef isaantu yoo diin ati dhufteen haqa ta'e azaaba nutti fidi je'aniin. Hoggaasan yaa ummata kiyya bakka amantanii rahmata argattan diddanii kafartanii azaaba barbaaddanii. لولا تستغفرون الله odoo kufri irraa deebitanii araara Rabbirra barbaaddanii amana'a Rabbiina erge dhugoomsa لعلكم ترحمون akka rahmata isaa argattan akkan qixaaxam. قالوا اطيرنا بك jennaanin wanni je'aniin nuti yaa Saalix siitu nutti farrise yookaa faana hammaate nu si hoodanna. وبمن معك ammallee warra si wajji jiru kan mu'minaati. Hoodanne isinii jecha roobni nurraa cite isintu faana nutti hammaatee abaar nutti bu'e je'an. Qaala xaa'irukum cinda Allah jennaanin Nabi Saalix wanni isaanin je'e wanni isin irraa dheeysitan yookaa hoodattan Rabbi bira jirtii isaatu isinitti fidaa. Bal antum qawmun tuftanuun isin warra mokkoramu warra Rabbiin sharrii yookaa waan hamtuu itti buusee akka gorfaman laalu warra Rabbiin hogiin waan gaarii kenneefii akka galata isaa galchan laalu. وكان في المدينة تسعة رهط gaafas mandara Saalih keessa nama sagaltu jiraatuu ture. Yufsiduuna fil ard isaan warra dilii dalagee lafa balleessu. Walaa yuslixuun isaan waa balleessuu malee waan tolchan. Qaaluu jarri saylan sun wanni waliin je'e taqaasamuu billaah Rabbiin kakadhaa harka wal dhawadhaa lanubayyitannahu wa ahlahu Saalihii fi aalii isaa warra isatti amane halkan ajjeefnee thumma lanaquulanna liwaliyyihi eega ajjeefne warra dhiiga isaa barbaadun akki jennu maa shahidnaa mahlika ahlihi bakka nama isaa itti ajjeesan hin dhufne nama ajjeese hin beeynu wa innaa lasaadiquun nuti dhugaa dubbannaa jenneeti isaanii kakanna je'anii habalee guuratanii halkan mana Saalih dhaqan. Haa tayuu malaaykan dhaga'aan isaan tumteeti isaan fixxe. Wamakaruu makraa jarri sun hamtuu Saalihitti yaade. Wamakarnaa makraa nus akka hamtuu isaanii Saalihirraa itti deebifnu mala dhooyne. Wahum laa yash'uruun isaanii ifirraa quban qabne malaaykaa itti erginee isaan fin'ee. Fanzur kayfa kaana caaqibatu makrihim mee malli hamaan isaan dhawan booddee akkam isaanitti ta'e. Annaa dammarnaahum wa qawmahum ajmaciin nuti orma saylanii fi ummata isaanii hunda fin'e. Jibriil itti iyyee kaan malaaykan dhaga'aan darbattee fatilka buyuutuhum khaawiya kunoo manneen isaanii qullaa dhaabbata bakka diyaar Saalih je'aniinitti manneen isaanii dhagaa keessatti dhagaa qoranii jaaratan akkasumatti araddaan isaanii dhaabbatti eega isaan irraa dhabamanii. Bimaa zalamuu wanni isaan akkasitti dhabamsiifneef sababaa kufrii isaanitiifi sababaa nabi Saalih kijibsiisanii if miidhaniifi. Inna fi dhaalika la'aaya waan dubbanne san keessa gorsaatu jira liqawmin ya'lamuun warra dandeeytii teenya beekuf dhugoomsuf. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ammoo warra amanee Rabbi sodaatu balaa ummata Saalihitti buute jalaa nagaya baafne. Saalihii fi warra isatti amane kan 4000 gayan. Waluuxan idh qaala liqawmihi qissaa Luux tan gaafa inni ummata isaatin je'e dubbadhu. Wanni itti ergamnaan isaanin je'e ata'tuuna alfaahisha si dilii fokkattuu tana dalaydanii wa antum tubsiruun fuula walii duratti odoo gartanuu odoo gariin keessan garii keessan arguu walitti dalaydanii odoo dalagaan tun fokkattu'uu beeytanuu. أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء سئس فإيت هيسا إيرت بافتني ألا إيفتني ألا ربين شهوة يوكا فإي اتبافتؤوف يوكا وجرفؤوف إسني أوم إيفتني بل أنتم قوم تجهلون إسن balaa dalagaa tanaa jettee isinitti buutu hin beeytan silaa odoo beeytanii hin dalaydanii. Famaa kaana jawaaba qawmihi duuba ummanni Luux waan biraa hin jenne illaa an qaaluu akhrijuu aala Luuxin min qaryatikum. Luuxi fi warra isaa intala isaa lamaani fi jaartii isaa ta mu'minaa ganda keessan keessaa baasaa jechuu malee waan biraa hin jenne. Innahum unaasun yataxahharuun. Luuxi fi warri isaa warra hudduu dhiirarraa qulqullaayu warra hudduu isaanii dhiiraf hin kennine. Fa'anjaynaahu wa ahlahu duuba Luuxi fi warra isaa kan amane balaa jalaa nagaya baafne. Illa imra'atahu jaartii isaa tan kaafiraa malee. Qaddarnaahaa min alghaabiriin isii warra balaa keessatti hafurraa goone warra ganda san keessa jiru kan Jibriil dachii garaan galchirraa tayuu isi'ii dabarsinee. Wa amxarnaa calayhim maxaraa warra isaanirraa diida jiru hoggaa inni galu dhagaa itti roobsinee fin'e. Fasaa'a maxarul munzariin yaa hammeenya rooba warra dinniinni isaanii godhamee gorfamuu didee sun rooba dhaga'aati. Darsiin hiikaa qur'aanaa tan 311ffaadhaa hangana. Darsii tanaan juuzni 19ffaadhaa dhuma. Darsii 312 isiin suuraa namlii aayata 59 irraa qabdee hanga aayata 93tti deemti. Juuza 20ffa'aa isii tanaan juuzni 20 jalqabama. بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم. معنان آياتوتا كنا أكن قل الحمد لله warri bade bade kuffaarri bade mu'minni balaa jalaa nagaya bayuu kanarratti rabbiif galata galchi. وسلام على عباده الذين اصطفى نجين الدنيا آخر كان ور ربي مرت أتيتي ور ربين فلت كان ور جنة الراتيو إسان كتب أنبياء أصابا نبيتي مؤمنهند ور تل كان صلاة كيستي السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين جن الله خير سربيت والرئيس إباد فيدمو أما يشركون دقايو كاتابوت إسان ربتك إنديسانتو والرئيس إباد فيد رب جتشو أمن خلق السماوات والأرض سي نما سمئي دتشي أومه وأنزل لكم من السماء ماء كان سمئر بشان إسني بوسي فأنبتنا به حدائق ذات بهجة بشان سنين مسنو مغرسنه مسنو بريد ما كان لكم أن تنبتوا شجرها تن إسن مك إسئي مغرفتو هندن ديني أإله مع الله دوبة ربي وانسا دلقين وجي ربي براكا إسا غرغار جرا هنجر جتشو خب أم إساتي وانسا هند أومي بل هم قوم يعدلون هاتيو إسان ور خرأ الرابي رب إيساني وان برا جبرؤون وانما إني أومي إساتك إنديسؤون تكاك إتسؤون أمن جعل الأرض قرارا سي نمدتشي أكا والرئيس الرجرون هنسوسون قئي أوممو وجعل خلالها أنهارا كان لقوتي دتشي كيس ياس وجعل لها رواسي كان غارتي غرغدو دتشي سوسو أووتو دتشي كيس آبي ججبيس وجعل بين البحرين حاجزا كان بحر لمان جدو girdoo walitti makamuu dhoowwitu godhe baharri lamaan tokko lagootii bishaan mi'aayaa qabdu tokko baharuma bishaan isaa soogiddaa kana wanni girdoo ta'ee walitti yaa'uu isaan lamaan dhoowwe dachii isaan lamaan jidduu jirtu a ilaahum ma'a Allah duuba rabbiin biraa rabbii waan san dalagee wajji ni jira hin jiru jechu bal aktharuhum laa ya'lamuun haa tayuu irra hedduun isaanii tokkummaa rabbii hin beekan amman yujiibu almuxxarra idaa da'aah eenyu namni nama akkaan rakkatee yaammatee owwaatee fi dhagayee fi wayakshifu suu'a rakkoo isaa san irraa deemsisee isa furu waaqa tokkicha jechuu tanaaf jecha namni rakkate du'aa'ii heddommeessuun barbaadama wayajcalukum khulafaa'a al-ard eenyu namni hoggaa ummanni tokko dabre ummata biraa fidee akkasitti bakka warra dabree isin buusee khaliifaa walii lafa tanarratti isin godhu rabbii tokkichaa miti a ilaahum ma'a Allah duuba rabbii tokkichaa wajji rabbiin biraa jira hin jiru jechuu qaliilan maa tadhakkaruun haa tayuu gorfamuun keessan waa xiqqo amman yahdiikum fi dhulumaatil bar eenyu namni hoggaa isin dukkana lafaa keessa deemtan karaa isin qajeelchu wal bahr takkaa hoggaa dukkana bahar keessa yaatan eenyutu isin qajeelche eenyutu gara itti deemtan isin beeysisa halkan yoo taate urji'iin guyyaa yoo taate waan akka gaaraa waan akka akeekaa biraatin namni waan san uumee isin qajeelchu rabbii tokkicha jechuu ومن يرسل الرياح eenyu namni qilleensa ergu بشرا بين يدي رحمته كان rooba dura deemee roobni dhufu'uun nama gammachiisu inni Rabbii tokkicha jechuu. A ilaahum ma'a Allah, si Rabbii tokkicha malee Rabbiin biraa isaa wajji ni jira? Hin jiru jechu. Ta'aala Allahu ammaa yushrikuun, Rabbiin waan kuffaarri itti qindeessurraa qulqullaaye. Amman yabda'ul khalqa, eenyu namni uumaa namaa gadaamessa keessatti jalqabu, bishaan dhiiraa dhal'arraa, thumma yu'iiduhu, kan eega du'ee jiraachisee qabri'ii kaasu? Odoo ormi kuffaaraa ni kaafamnaa yaadullee baatee haa tayuu, waan ragaan Rabbiin duraan nama uume eega namni du'ee jiraachisuu dandayu'uu dhaabbateef jecha, akkuma waan kaafamuu yaadanii kuffaara Makkaa godheeti isaan dubbise. Duuba namni kaasu sun Rabbii, duuba Rabbii tokkicha moo asnaamatu yookaa taabota isin harka keessaniin qortantu irra caala? Waman yarzuqukum min assamaa, eenyu namni sami irraa rooba isinii buusee isin razaqu? Wal ard, eenyu namni dachi irraa waa isinii magarsee isin razaqu? Inni Rabbii tokkicha. A ilaahum ma'a Allah, si Rabbii tokkicha malee namni waan dubbanne san dalagu ni jira? Hin jiru jechu. Qul haatuu burhaanakum, yaa ergamaa kiyya Muhammad, yoo ormi kuffaaraa kan Rabbii biraatu na wajji waan san dalage je'anii kan siin falman tayan, mee ragaa fidaa waan jettanirratti, in kuntum saadiqiin, yoo kan dhugaa dubbattan taatan ji'iin. Ormi kuffaaraa waytii qiyaaman dhaabbatturraa nabi Muhammad gaafate. Duuba Rabbiin nabi Muhammadiin akki je'e: Qul laa ya'lamu man fi samaawaati wal ardi al-ghayb. Wanni isaanin jettu, namni sam'ii fi dachii keessa jiru namaa fi malaayika'arraa waan isaanirraa fago'oo hin beekhan. Waan dhufaa taa'u, gaafa qiyaaman dhuftu, namni beeku hin jiru illa Allah, Rabbii tokkicha malee. Wamaa yash'uruun, kuffaarri Makkaa hin beeku akkuma namni biraa hin beeyne. Ayyaana yub'asuun, gaafa jiraachifamanii qabri'ii kaafaman. Bal iddaaraka cilmuhum fil aakhira, si beekomsi isaanii guddateetuma wal dhaqqabee aakhira'aa fi haala isi'ii gayee gaafa qiyaaman dhaabbatturraa gaafatanii beekomsi isaanii achin geenye, inuu qiyaama'atti hin amanne, gaafa isiin dhuftu gaafatuun isaanii moroma'aafi malee waan biraatifii miti. Bal hum fi shakkin minhaa, isaan aakhiraan takkaa qiyaaman ni dhuftii hin dhugo oomsanii ni shakkan. Bal hum minhaa camuun, isaan aakhiraa beeku irraa qalbiin isaanii balla'a, akka isiin hin dhufne murataniiti yaadan. وقال الذين كفروا، warri qiyaaman hin dhuftu je'u, kan qabri'ii hin kaafamnuu yaadu akki je'e: أإذا كنا ترابا، si hoggaa duunee awwaalamnee biyyee taane, وآباؤنا، abbootin teenyas hoggaa biyyee taate, أإنا لمخرجون، si nuti Jiraachifamneeti qabri'ii kaafamna? Laqad wucidnaa haadhaa naxnu wa aabaa'unaa, eega duutanii ni kaafamtaniin kun nuu fi abbootii teenyalle'een je'ame, nuu baallamame. Min qabl, nu dura. Akkana jechuun isaanii Muhammad ni kaafamtan je'ee baallama nuu seene, akka namni isa duraa abbootii teenyan je'e. Silaa odoo dhugaa taye ni garraa, haa tayuu nama kaafame hin garree. In haadhaa illaa asaaxiirul awwaliin, wanni nuun je'an kun kijiba warri dur katabe je'an. Qul siiruu fil ard, wanni isaanin jettu mee biyya ummata dur keessa yaa'aadha. Fanzuruu kayfa kaana caaqibatul mujrimiin, waan boodden warra kafaree taate laalaa ji'iin. Wanni isaan booda itti aanan azaaban dhumu'u, bala'aan dhumu'u, sababaa isaan waan Rabbiin je'u dhugo oomsuu didaniif. Duuba warra si kijibsiise karaan isaanii kanumaa itti dhiisi. Walaa taxzan calayhim, jarri si kijibsiise kun maa amanuu oolan jettee hin yaaddayin, Rabbiitu amanuu isaanii hin fedhinii. ولا تكن في ضيق مما يمكرون، miidhaa isaan si miidhu'uuf taa'an sodaattee rakkattee hin yaaddayin, anaatu si gargaaree irra si aansa. ويقولون متى هذا الوعد، ammas kuffaarri Makkaa wanni Nabi Muhammadiin je'u azaabni yoo amanuu baattan isinitti bu'a jettu yoom nutti bu'a? إن كنتم صادقين, yoo kan dhugaa dubbattan taatan je'aniin. قل عسى أن يكون ردف لكم, wanni jettuun wannin kajeelu akka isiniif dhiyaate بعض الذي تستعجلون, gariin azaaba isin jarjarsiifattanii isinitti dhiyaate ji'iin. Azaabni isaanitti dhiyaate azaaba guyyaa lola Baddirii itti bu'e, kan kuffaara sanirraa 70 ajjeefamee 70 boojiyame. Kun azaaba addunyaati, ammoo azaabni aakhiraa dhufu'uuf taa'a eega du'aatii. وإن ربك لذو فضل على الناس، Rabbiin kee kan tola namaa oolu, kan kuffaara azaaba isaanirraa booda'aan su'uun isaan qananiise. ولكن أكثرهم لا يشكرون، haa tayuu irra hedduun namaa Rabbiif galata hin galchu. Kuffaarri Rabbiin azaaba isaanirraa booda aansuudharratti galata isaan galchan qananumaayuu hin seyan, waan aakhiraan hin dhuftuu yaadaniif. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم، Rabbiin kee waan isaan gara'atti qabatan yookaa dhoysan beeka. وما يعلنون, waan isaan arrabaan mul'isan beeka. وما من غائبة في السماء والأرض, wanni akkaan sami'ii fi dachii keessatti namarraa dhokatu إلا في كتاب مبين, kitaaba waa hunda ibsu kan waa hundi keessatti katabamtee jirtu keessa jirti. Hundi Rabbi biratti beekamaa. Waan Rabbiin beekee achitti katabee dabarsirraa warra isatti kafare kan ambiyoota kijibsiise qixaaxu. Inna haadha alqur'aan, qur'aanni kun, yaqussu calaa banii Israa'iil, ilmaan Israa'iil kanneen zamana Nabi Muhammad jiruuf dubbatee addeessa. Akthara alladhii hum fiihi yakhtalifuun, irra hedduu waan isaan keessatti wal dhabanii hanga haqaa fi waan haqa hin tayin adda isaanii baasu takkatti, sanirraa dubbii Nabi'ii sa'aa tan isaan keessatti wal dhaban isaanii dubbateeti waan haqaa isaanii ibse odoo silaa qabatanii. Wa innahu lahudan, qur'aanni kun jallinarraa qajeello'otti nama baasa. Wa rahmatun lilmu'miniin, kan warra itti amane azaabarraa najaa baasu, kan waan rahmata isaanii qabutti isaan geessu. Inna rabbaka yaqdii baynahum, Rabbiin kee guyyaa qiyaama'aa isaan jiddu'utti firdii godha. Isaatu dubbii isaanii laalee mura, bixukmihi, akka qixxe'etti. Wahuwa alcaziizu alcaliim, Rabbiin jabaa beeka'a kan nam tokkolleen firdii isaa diduun hin mijjooyne, akka addunyaa irratti firdii anbiyaa isaa didanitti. Fatawakkal cala Allah, Rabbii keetitti irkadhu, isuma abdadhu. Innaka cala alhaqqi almubiin, ati diin haqaa mul'ata arra jirtaa. Siitu booda kuffaara si dhibe kana cabsee irra aanaa. Rabbiin kuffaara warra isa moromu nama du'e ammallee nama duudaa waan dhageenye ballaa waan garretti fakkeessee Nabi Muhammadiin akki je'e: Innaka laa tusmi'ul mawtaa, yaa ergamaa kiyya, ati kuffaara hin dhageessiftu, isaan akka nama du'eetii gorsa kee hin dhagayanii. Walaa tusmi'u summa du'aa, nama duudaa yaaminsa hin dhageessiftu. Idaa wallaw mudbiriin, hoggaa isaan waan ati jettu dhagayu irraa gara galan akka duuda'aa if godhanii. Wamaa anta bihaadil cumyi can dalaalatihim, ati warra qalbiin isaanii balla'aa karaa jallaa isaan yaa'anirraa karaa gaarii qajeelchuu hin dandeessu. In tusmi'u illaa man yu'minu bi'aayaatinaa, namni ati dhageessiftu kan waan sirraa dhagayuun fayyadamu nama aayata keenya, qur'aana keenyatti amanu, kan nuti iimaana isaaniif dabarsine. Fahum muslimuun, isaanii Rabbiif if kennee waan inni je'u hunda dhagayu, isaan kana qajeelchuu ni dandeessa. Rabbiitu odoo isaan hin argamsiisin akka amananii jannata seenan muree dabarse. وإذا وقع القول عليهم، hoggaa qiyaaman dhiyaattee waytiin yookaa yeroon azaabni kuffaaratti bu'u geesse, sun gaafa namni hundi badee dubbii Rabbii isaanii dhagayuu dhiisanii, kheyrin cittee, namni waan gaari itti nama gorsee waan hamtu irraa nama dhoowwu dhabame. أخرجنا لهم دابة من الأرض، bineensa lafarra deemu tokko isaanii baafna. Maqaan waan sanii jassaasa. Dheerinni isi'ii hanga dhuudhuma 60ti. Reeban hin dhaqqabanii, dheeysan jalaa hin bayan. Isiin sifa bineensa hundaati qabdi. Isiin bakka jirtu guyyaa 3 keessatti baati. Kan namni isii bay'utti jirtu daaw'atu. Isiin hoggaa 3 mul'atti. Takka Yamanitti, takka baadi'atti. Ammas eega hanga teesse teesse masjida Makkaa keessa mul'atti. Isiin hoggaa baatu ulee Muusa'aati fi hamartii Nabi Suleymaan qabdi. Irra jabaan waan je'amee isiin ilmoo gaala Nabi Saalihi tan hoggaa haadha ajjeesan ceetee dhagaan baqaqee fi keessa seente. Isi'iitu baya. Isiin bayuun asxaa qiyaaman dhiyaatu'uuti. Maalif qiyaaman hanga waa 9 argamutti hin dhaabbattu. Saylanirraa takka isi'i. Tukallimuhum anna annaasa. Isiin hoggaa baate nama zamana isi'ii jiru ni dubbifti. Waan isiin namaan jetturraa inna annaasa kaanuu bi'aayaatinaa laa yuuqinuun. Namni aayata keenya qur'aana keenya hin dhugo oomsu. Rabbiin isiniin je'a jettee nama dubbifti. Jassaasan tun baanan kuffaarri amanuun hafe irraa hin qeebalamu jechuu. Kaafirri asxaa isiin irra keessun beekama. Mu'minninis akkasi. ويوم نحشر من كل أمة guyyaa ummata hundarraa walitti qabnu fawjan nama hedduu tuuta mimman yukadhibu biaayaatinaa warra aayata keenya kijibsiisu matootii warra kafaree walitti qabnu dubbadhu. Fahum yuuzacuun isaanii hayyifamee kan duraa deeffamee kan boodaa yaa'u waliin eeganii humnaan oofaman. Hattaa idhaa jaa'uu hanga hoggaa bakka itti gaafataman dhufan qaala rabbiin isaanin je'utti akadhabtum bi'aayaati aayaata ambiyoonni kiyya isinittiin dhufan kijibsiiftanii walam tuxiixuu bihaa cilma kanuma qaqqabdanii laaltanii waan isiin taate hin beekin yookaa hin hubatin ammaa dhaa kuntum tacmaluun takkaa maali wanni isin addunyaa irratti dalaguu turtan kan aayata kiyya kijibsiisuu hin ta'in. ووقع القول عليهم dhugumaan azaabni isaanitti jige yookaa murame bimaa zalamuu sababaa isaan rabbitti kafaraniif. Fahum laa yanxiquun duuba isaan hin dubbatan, waan dubbatan hin qabanii ni cal'isan. Kuffaarri bakka itti dubbatuu fi bakka taan qaba. Alam yaraw annaa ja'alna al-layl si akka nuti halkan uumne hin beeyne hin garre dukkaneessinee liyaskunuu fiih akka isa keessa dalaga irraa hara baafataniif jecha. Wannahaara mubsira ammas akka guyyaa uumnee ibsine hin agarre akka isa keessa dalaganiif jecha. Inna fi dhaalika la'aayaat waan nuti hojjanne keessa Ragaa dandeeytii teenyatu jira. Liqawmin yu'minuun, warra Rabbi dhugoomsuuf. Wayawma yunfakhu fi suur, guyyaa garriin duraa afuufamtu dubbadhu. Namni afuufu Israafiili. Fafazi'a man fi samaawaati waman fi al-ard, kan namni sam'ii fi dachii keessa jiru hundi rifachuu isaan fixxu rifate, kan namni tokkolleen du'a jalaa hin baane. Illaa man shaa'a Allah, nama Rabbiin fedhe malee, sun Jibriili fi Miikaa'iilii fi Israafiili fi Izraa'iili. Isaan afran kun afuuffaa garrii duraatin hin dhumanii, garrii lamaan jiddu'utti du'anii, odoo garriin lammaffa'aa hin afuufamne jiraachifaman. Yaanni biraa garriin hoggaa sadii afuufamti je'a. Takka garrii rifachiisu'uuti, takka ta fixu'uuti, takka ta kaasuudhati. Wa kullun, namni hundi eega qabri'ii kaafamanii guyyaa qiyaama'aa atawhu, Rabbitti dhufan. Daakhiriin, isaanii isaaf gajje'u, isaanii dubbii isaa dhagayu, kan nam tokko irraan hafne itti dhufan. Watara aljibaala, gaafa garriin lammeeysa'aa afuufamte gaarotiini garta. Taxsabuhaa jaamida, kan ati gaarotii san waan bakka isiidhaa dhaabbattu seetu. Wahiya tamurru marra sahaab, kanuma gaarotiin sun akka duumessa qilleensi oofutti ceetee deemtu. Wanni guddoon gama tokko ceetu nama isii laalutti waan dhaabbattu fakkaatti. Suna'a Allah, sun dalagaa Rabbiiti. Alladhii atqana kulla shay, kan waa hunda tolchee uume. Innahu khabiirun bimaa taf'aluun, inni waan isin dalaydan hunda quba qaba. Waan kaafirri dalagu quba qaba, kan mu'minni dalagus quba qaba. Man jaa'a bilhasana, namni guyyaa qiyaama'aa waan gaari'iin dhufe, kan akka salaataa, soomanaa, sadaqa'aa, takkaa hasanaa jechuun laa ilaaha illa Allahu jechu'u, falahu khayrun minhaa, sababaa waan gaarii inni dalageef jecha Rabbiin galata yookaa sawaaba caalaa isaa kenna, sun jannata. وهم من فزع يومئذ آمنون، warri waan gaarii dalage sun sodaa azaabarraa guyyaa qiyaama'aa nagaya bayan. ومن جاء بالسيئة، namni waan hamtu'uun guyyaa qiyaama'aa dhufe, wanni hamtuun kufri'i, فكبت وجوههم في النار، fuula isaanitiin ibidda keessatti darbaman. Hoggaa ibiddatti darbaman san wanni isaanin je'amu: هل تجزون إلا ما كنتم تعملون؟ Si isin waan dalaguu turtan malee waan biraatiif ni yakkamtanii? Hin yakkamtan, takka hin qixaaxamtan. Dalagaa teessan hamtu'uun ibidda kana haqa godhattan, malaayikan isaanin jetti. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة، wanni isaanin jettu an Waaqa Makka uume gabbaruu yookaa ibaadu uttin ajajame. الذي حرمها، Rabbii yookaa Waaqa biyya Makkaa tana haraama godhe, dhoowwama godhe. Akkana jechuun kan Biyya nagayaa kan isii keessatti namni hin ajjeefamne, kan isii keessatti nam tokkolleen hin miidhamne, kan mukni isi'ii hin muramne, kan bineensi isi'ii hin al'oolamne, kan kuffaarri hundi san quba qabu, biyya miidhan yookaa waan hamtuu keessatti dalaguun dhoowwamaa. Walahu kullu shay, Rabbiin an ibaadu, an gabbaru, isa waa hunda uumee qabu. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin, an wannin itti ajajame warra Rabbitti amanirraa tayuu. Wa an atluwa alqur'aana, ammallee wannin itti ajajame qur'aana isinirratti qara'ee iimaanatti isin yaamu. Faman ihtadaa, duuba namni isinirraa amanee qajeele, fa'innamaa yahtadii linafsih, lubbuma ifiitif qajeele, waan sawaabni qajeelu'uu isaaf kennamuuf jecha. Waman dalla, namni iimaanarraa jallatee kafare, ifumatti jallate, ifumatti balleeyse, waan azaabni jallina isaa isa eeggatuuf. Faqul, wanni isaanin jettu, innamaa ana min almunziriin, an nama azaaba warra kafareetin nama sodaachisee akka amanan godhu. Yoo amanan tolte, yoo didanii kafaran an sanirraa hin gaafatamu. Wanni narratti jiru diin itti geessu'u, an akka gaari'itti isaanitti geesse ji'i. Waqul alhamdulillah, ammas wanni jettuun, galanni waanan argadhe hundarratti kan Rabbiiti. Sayuriikum aayaatihi, Rabbiin ragaa dandeeytii isaa addunyaa irratti isin garsiisu'uu jiraata, lubbuu teessanii fi waan biraa keessatti. Fatacrifuunaha, duuba hoggaasan dandeeytii Rabbii beeytan, waytii beekun isin hin fayyanne. Duuba Rabbiin kuffaara Makkaa gaafa lola Badrii dandeeytii isaa garsiisee jira, ajjeesu'uu fi booji'uun, malaayikan fuula fi duuba isaanii dhaw'uun, Rabbiin lubbuu isaanii ibiddatti dafee dabarsu'uun, kan isaan waan santu nutti argamaa hin yaadin. Kan Nabi Muhammad gaafa Makka keessa kophaa jiru, odoo lolli Badrii hin dhufin, hoggaa Rabbiin dandeeytii isaa isin garsiisu'uuf taa'a je'een, qishnaa godhatanii dhugoomsuu didan. Duuba balaan itti buunan beekanii dhugoomsan. Haa tayuu beekomsi sun isaan hin fayyanne. Kuffaarri biraatis akkas. Wamaa rabbuka bighaafilin ammaa ta'maluun, Rabbiin waan isin dalaydan hin daganne, irraa isin gaafata waytii isin gaafatu'uuf qabe keessatti. Darsiin 312dhaa hangan.